السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جردا كوجم توتا في جالة مدورني هور دفتورني برسي سارو ماك. الحمد لله أنا نجا كوت نجا إني في فنجان الله هنك وجالا بكتير دمرا سنجا إجا دا وتو تنك يا فيديو راح أنا كيستي غافلين نما باير رتي كنتي يفرد كان كومنتي يلتي غافة تمي شو تكن نما وني باير رتي يعني غافي والفكاتا كان غافة تن كيساي برسي سايرون جوالا فاية دمو إفان جوالا كي يادا كولا في يرتو النايفة باية توكو جفية نمي دا جرا كان جد ايه غافة باية تجري چرا كومنتين كوني فيديو كي جلتي باية تيرا أرغو تين جري چودا كنافو غافي كيسن رتي تياه حر دي بي اسني كنون في چودا ايه غادا واتو تن كي يرو جوالا كي نفاية دمو إفان جوالا كي نر رفولا كي نت أولن هو چودا چراري نسارا كوني باية توكو إجا كي نر رمي دا غها جري چودا نهم بيه نمار چودا namoota baay'eedha ifaan jawwaalaa kun ija isaanii laaffisee ija isaanii bassaa jira jechuudha isin egale egaa daawwattootan kiyyaa ija jechuun taphaa miti jechuudha iji miliyaaraa hin argamtu jechuudha kanaafu fayyaa ija teenyaadha eeguu qabna jechuudha ija teenya kunuunsuu qabna jechuudha isin egale kanaafu yeroo halkan keessattu yeroo halkan jawwaalli fayyadamtan jechuudha namni kamuu amma halkan jechuudha kan yeroo dhiiraadhaaf bilbila fayyadamu jechuudha isin egale maalif guyyaa namni kamuu yomkin dalagaa qabaa yomkin mashkuula tahaa tumo jawaala yeroo tokko tokko ilaala malee guyyaa himmijjatu jechuudha yeroon jawaala ilaallu halkan jechuudha halkan sanii jechuudha egaa daawwattootan kiyyaa jawaalarra yeroo dhiiraa yeroo turtanii jawaala keessa fayyadamtan jechuudha jawaala keessan yeroo fayyadamtanitti jechuudha keessattuu halkan jechuudha jawaala keessan daarek moodii irra kaatii fayyadama jechuudha isin egale egaa yeroo ammaa kana jawaalli fooyya'ee appilikeeshiniin hundi jechuudha mataa matatti daarek moodii qaba jechuudha applicationoota hunda direct mode itti banaadha akkasuma setting mobile keessan illee direct mode irra kaati bilbila keessan faayidamaadha jechuudha isin egale egaa har'aan tanaa haala setting mobile keessanii direct mode irra kaatanii bilbila keessan itti faayidamtanii fi akkasuma haala halkan yeroo bilbila keessan faayidamtan haala itti faayidamtan isinan barsiisa jechuudha egaa daawwattootan kiyya warroon YouTube chaanaala keenya faarootaa tan baga nagaa handhooftan jechaa YouTube chaanaala keenya subscribe godhachuu dhaqsinaadha yeroo sabiskiraabii gootan barumsi nuyi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akkasin bira ga'uuf mallattoo notifikeeshinii san kilii kitoo dhaadhaa chiboota ol kajetu irra kaayyadhaa dha akkasuma barumsan garraa dhaa san darbee yuutuub chaanaala keenya jala seenaa dha waan isin dhibe baradhaa dha barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiis viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafaadamu laayik sheer waliif gochuun dhaqsinaa dha egaa gamanumaan hangoo barumsaa isin dabarsaa hanga tumura viidiyoo keeyatti nafaana turaan hordofaa isin hin jira egaa daawwattootan kiyyaa haalli jawaala keessan keessattuu halkan faayyadamuu qabdan jechuudha awwala wanti gochuu qabdan jechuudha bilbila keessan matarraa gadanii buttanii achi booda ayikooniin kun hundi isiniif baay'ee jechuudha isin egale amma wanti gochuu qabdan as keessa akkanas buttaniiti asirratti naayit mood ka jettoon irratti kiliik gootanii jechuudha haala kanaan siitingiin bilbila keessanii hundi daarek moodii ta'ee haala kanaan gurraacha jechuudha isin egale haala kanaan gurraachistanii daarek moodii irra keessanii bilbila keessan faayyadamuu qabdan jechuudha amma asirratti dhoonnaa yoo banna jechuudha ifaan jawaala kanarraa olitti fuu jechuudha isinumti tilmaama alaala jechuudha ija keenyarra waan gahaa jiru jechuudha isin egale kanaafu haala kanaan naayit moodi kanarra kaatii haala kanaan daarik moodi irratti deebisaatii bilbila keessan halkan fayyadama jechuudha ammallee akkanas butuudhaan asirratti jechuudha biluu laayit ka jiru irratti kiliik gootanii jechuudha isin egale haala kanaan bilbila keessan halkan fayyadamuu qabdan jechuudha haala kanaan ija keessanirra miidhaa hin ga'u jechuudha hanga feetan bilbila keessanirra yeroo dhiiraa turtanii bilbila keessan yoo fayyadamtan jechuudha haala kanaan bilbilli keessan isin hin miidhu jechuudha isin egale halkan jechuudha daruurii biluu laayit ka jettu tana oof weeshis moo oon gochuun dirqama jechuudha isin egale kuni halkaniif bahe jechuudha haala kanaan oon gootanii bilbila keessan hanga fayyadamtanitti bilbila keessan faayyadamuu dandeessanii jechuudha isin egale amma hundinuu aayikooniin hundinuu siitingii keessa jechuudha guutummaan guututti daarek moodii ta'e jira jechuudha amma siitingii keenya keessa gallees haala kanaan amma kun hundinuu daarek moodii ta'e jira jechuudha bakka bilbilaa kanarra yoo dhufnees amma kunis daarek moodii ta'e jira haala kanaan gurraacha jira jechuudha isin egale haala kanaan bilbila keessan daarek moodii irratti dhiyeeffatanii halkan faayyadamuu dandeessan jechuudha isin egale kan biroodha ammoo akkuma isiniin jedhe bilbilli yeroo ammaa kana fooyyee jira jechuudha appilikeeshiniin hundi fooyyee mataa matatti daarek moodii qaba jechuudha feesbuukiin kophatti daarek moodii qaba waatsaappiinis akkasuma yuutuubiinis akkasuma
wanti hundi wanti nu yeroo dheeraa fayyadamnu jechuudha. Akkasuma miseenjar daayirekt moodii kophaatti qaba, hundinuu daayirekt moodii kophaatti qaba jechuudha. Yoo biyyattan warri biyyattan jechuudha seetingi isaa keessa seenaati gara daayirekt moodii jijjiirraa daayirekt moodii isaadhaa on godhaati bilbila keessan faayidama jechuudha. Uumu hunda jechuudha appilikeeshinii yeroo faayidamtan jechuudha. Isin egalee warroota hin biyyanneef ammoo viidiyoo isinitti hin dhiyeessu yeroo biraatan viidiyoo haala uumu hundumaa appilikeeshinii mobaayila keessan irraa qabdan daayirekt moodii isaadhaa on gootanii itti faayidamtan yeroo biraatan paartii paartiidhaan isin barsiisa jechuudha. Egaa daawwattoota kiyya isin gala jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya kanarraadha asirratti raawwataa. Barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haroo taataaf sabiskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu hundaqatinaadha. Viidiyoo keenya laayik, sheer waliif gootanii nu jabeessu hundaqatinaadha. Waan hordoftaniif galatooma.